Ya shamar kafuni waroni YouTube kesa naga kisani an naga kuti waron nambin nabara ipsa na njirani channel ki yemu subscribe like share comment gochu hinda gatina wani sini bi comment rati naga fadda kana na chika na fimo ubluto kisani share guda video kana nigare gara kala tu mangara video kinyan rat video kinyan ras gibe thajir gibe tham mali ni isa yelu wali ni lal play story rani argatu seni wali ni lal yero jalqabaati fuula kana qabate isiniif dhufa yero salphisuuf waan isin gargaaru keessaa gabataan isa tokkodha ingilishii isa jedhudha kaawadda warroon nama arifa beettan immoo amaarifar kaawwachuu ni dandeessu asitti maqaa kee san itti guutuu isa jalaatti immoo maqaa lakkoobsa keessan itti guutuu yoo barbaadan dhiistan yoo darbitan kan immoo poostar pointer kan jedhuufi piri pointer jira skip jechuu dandeessu lachuusaa iyyuu bira kunoo kanattiinis bira darbuu dandeessu normal forgeessu waayee jira karaa sasirri habashaa Itoophiyaa waayee jira karaa habashaa jira ani karaa maalii jira isa finish jira agree to the ishii jettu edda xuxxanii finished jettu kunuu fuula kana qabatee isiniif dhiyaataa jechuudha kanaan ala urjii 805 urjii guutanii kaardii guutuun hafeetu jira kunuu asuma riichaarjii ishii jettu kanarratti quudaan birrii lakkoofsa kaardiirra jiru asitti naqxu urjii 805 urjii xuxxanii naquun isin hin barbaachisu lakkoofsa kaardii qofa asirratti guutuu barbaadan immoo kunuu kaameeraadhaan kunuu kaameeraa waraabdu eddarraa faaxxanii kana kaameeraa xuxxanii laayitii isaa ibsitanitti chaarjii wannoorra keessu wannoorratti qabdu akka inni mul'atutti isiniif guuta jechuudha kaardiin kunuu inni kun immoo riichaarjii gee jedha edda lakkoofsa sitti naqxanii kana guutu akka guutanii fi hin guunne isinitti himaa jechuudha kana jechuudha ishiin kana xumurriirraa isa itti aanutti kool mii baak jedha kool baakii erguudha lakkoofsa nama sanaa naqxu warbaaddan immoo bilbila keessan kunuu ishii kana bilbila keessan keessa nama jiru sana irratti tuquun lakkoofsa nama sanaa irratti galfachuun seendi kan jettu inni sana kool baakiin hin naqaafi jechuudha hojii lakkoofsa sanaan galchuun isin hin barbaachisu kunuu baalaansi birrii keessan immoo asii ilaallattu birrii meeqa akka keessaa qabdanii ishii kana keessaa ilaallattu baalaansi ishii jettu kana edda xuxxanii birrii meeqa akka qabdan isiniitti maa jechuudha seendi kireeter kan jedhu kanammoo namaaf erguudhaaf kunuu lakkoofsa namaa qafuu keessan keessa jiru yookaan siimii keessan keessa jiru asirraa asirratti fe'attu jechuudha yoo barbaadan immoo asumarratti guutattu birrii meeqa erguu barbaaddan immoo kun amoonti ishii jettu kanarratti tuqxuu birrii meeqa akka ergitan birrii barbaaddan erguu dandeessu asirraa seendi kireetid ishii jettu tuquudhaan ergituuf jechuudha asirraa dhimma itti baanee xumurreerraa jechuudha paageeji shooppii jedha ol paageeji paageejiillee karaa salphaa ta'een asirraan bitachuu naayitilii kan galgalaa deelii kan guyyaa beek kan torbanii manzi kan ji'aallee bitachuu ni dandeessu gatii salphaa ta'een daataa kan daataallee bitachuu ni dandeessu asii immoo kan siimeesii yookaan ergaa gabaabaa kan intarneetaati kun immoo kan bilbilaa yookaan kan sagalee bitachuu ni dandeessu kunuu kiikbaay jechuun as keessaa bitachuu ni dandeessu isiniin jedha kanaan alatti immoo kunuu sitiingilee as keessaa sirreeffachuu maqaa keessan lakkoofsa keessan pointarii keessan lakkoofsa daataa keessanii fagee beetaa maqaa jijjiiruufa waan barbaaddan illee asii jijjiiruu ni dandeessu amaariffatti illee deebifachuu ni dandeessu asii geebataa kan jedhurraallee kunuu asii isa amma fayyadamaa turre kan asirraas argan hoomitti deebina kunuutiin ol paakeejii kunuullee paakeejii karaa kana bituu ni dandeenya dhufatti deebina kunuu asii siitiingillee asiillee istaatistiillee wantoota garaagaraa asii argachuu ni dandeenya kunuu maqaan keenya naannoo kana taa'a kan jedhu keessaa istaatik ishii jettu daataa birrii meeqa akka fayyadamaa turte voyisii siimeessii daataa walumaa galatti meeqa akka fayyadamte birrii isaa asirratti isin ibsa hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa naaf ta'an isin jedha yuutuub chaanala kanammoo sabiskiraayib laayik sheer gochuudhaan na cina dhaabba waan isin dhibe immoo keemintiraatti nu gaafachuu hin dagatiina.